Haay haay haay, uummata qashtii jirra jirtuu. Egaa paartii lammaffaa Caaltuuf Samiiraan akkuma itti fufetti jira. Masaanuu waldhabbii masaanuun waldhabbeen waraana addunyaa sadaffaan akkuma itti fufetti jira. Egaa paartiin lammaffaan kan guyyaa har'aa kan kaleessaa akkuma beekamu ol seensistee hin araaramna jetteeni odoo isiin gamana mil'attuu gamana mil'attuu dhiira lama qopheessiteefi Caaltuun akkuma beekamu viidiyoo duraa. Paartii itti aanu immoo harka isii kun duubatti hidhuun waasii waamsisuun bilbila kan kee paaspoortii naaf himii, Samiraan hin himu waan fedhe gala malee jettee mormattee, odoo isiin mormattuu harka isii haala kanaan duubatti hidhanii jechuudha. Caaltuun abaaftee jechuudha. Masaanuu ofirraa qolachuu daawun daawun masaanuu jechuutti jirti Caaltuni. Egaa hordoftoota kiyya, salaamtaa isin gaafachuu hin daganne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota daawwattoota hordoftoota YouTube channel kee jalatti argamtan, baga jiraattan hundumti keessan, ammallee naaf jiraadhaa. Kan amantaa, kutaa, ganda osoo hin jenne hundumti keessanuu, kan amantaa birallee ashamaa harka fuuni, baga jiraattanii hunda keessanuu. Kan jalqaba irraa gama na hordoftan naaf jiraadha, naaf galatoomaa. Kan like gootan, kan comment barreessitan, yaada keessan hedduu galatoomaa. Ammallee viidiyoon keessan tole like, share gochuun comment yaada keessan barreessaa. Egaa viidiyoon keessan tole subscribe godhaa. Kan haaraa dhuftan illee baga nagaan dhuftanii isin simadhee jira. Chaanaala keessanii maamila YouTube chaanaala kanaa ta'a isiniin jedha. Egaa viidiyoon kiyya akkuma asirraa argitanii waa'ee Caaltuu fi Saamiraa, sababni masaanuun lamaan hanga ammaa wal dhabbeen jidduu isaaniitti argamee hanga ammaa sa'a kana ga'eef, asiin dura akkuma beekamu Muktaar Samiiraa fuudhee, Samiiraan giddiin Muktaarii heerumtee amma Caaltuun harka san kafalataa jirti jechuudha. Masaanuu dhukkee irraa kaasaa jirti. Harka duubatti hidhuun paaspoortii bilbila keetii himi himi jechuun giddiin himsiisti jechuudha. Caaltuun bilbila isii harka qabattee paaspoortii bilbilaa hin himu waan fedhe gala malee odumaa isiin jettu giddiin harka isii duuba qabanii hidhanii bishaan baaldiin matarra obaasu Caaltuun jechuudha. Caaltuun yoo duraa Caaltu namni fayyaalessi kun hin dubbatu, gaafa achii dubbate balaa jedha. Caaltuun asiin dura fayyaalummaan duritti hafee, rahmatummaan duri hafee, amma ani Caaltuu duraan ati beeytu sanii miti, ani Caaltuu bifa haarawaan sitti jijjiirame jettee step steppiin Samiraa gadoo irraa kafalataa jirti. Bishaan na obaasi, dheebodhee, bishaan na obaasi jettee warwaattee kadhataa jirti. Bishaan isii obaasuu osoo hin taane isiin jismii isii obaasaa jirti jechuudha. Bishaan baaldiin itti naqxee, itti naqxee, itti naqxee hifattee paaspoortii kee bilbila keetii himi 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 himi, hin himu hin himu, giddii kee himta, lakki himi, hin himu hin himu jettee. Caaltuun amma akka duraanii san isii fayyaalommuun garaa isii laafuun hin jiru. Isiin araaraaf dhayxee bishaan baaldii tokko obaafte jechuudha. Jismii isiit irratti gannayxe jechuudha. Matarraa itti gannayxe. Paaspoortii kana himtu malee sin dhiisu jetteeni harki isii akkuma duuba hidhamee jira. Hin himu hin himu hin himu jettee bishaan dheebodhee na obaasii jettee warwaataa jirti Saamiraani. Caaltuun garaa jabaattee hatta bishaan baaldiin si obaasa jettee jala qabdee baaldiin. Diraamaa ajaa'ibaati wallah, diraamaa hojjette Caaltuun jechuudha. Bishaan baaldiin si obaasa. Bishaan baaldiin si obaasa jettee jala qabdee isiin afaan jala qabannaan isii dhiiftee bishaan lafa gannayxee jechuudha. Bakka Caaltuun masaanuu ofirraa qolattee jirti jechuudha. Masaanuu ofirraa qolattee jirti. Amma achi Samiiraan safara keetti hin deebitu. Akka isiin lammata safara kanatti hin deebine goote jechuudha. Otoo isiin bishaan dheebodhee, bishaan na obaasi, maaloo bishaan na obaasi, bishaan dheebodhee Caaltuu, bishaan dheebodhee Caaltuu tuma isiin jettuun bishaan lafa gannayxe jechuudha Caaltuun. Si obaasa, si obaasa, si obaasa jettee lafa gannayxe jechuudha. Maa himteree paaspoortii giddii akira paaspoortii hin himu hin himu hin himu jettellee giddiin himtee jechuudha. Fuulatti qabdee kaameeraa fuulalleen hin jira. Harkalleen firmaa itti godhanii banuun hin jira. Lakkoofsallee hin jira. Waa sadii hin jira jechuudha. Isiin bilbila paaspoortii ofii fuulan cufattee Fuula isiititti qabdee bilbila fuula isiititti qabdee jennaan paaspoortiin bilbila isii hin baname. Inumaayyuu fuulan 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 paaspoortii bilbila keetii fuulan cufattee inumaayyuu jette Caaltuun itti qabdee bilbila isii irraa fuute paaspoortii isii giddiin himsiiste jechuudha. Hin himu hin himu jettee akira giddiin himtee jechuudha. Bishaan dheebotte jennaan paaspoortii dura hin himu jettee himte. Eegasii Caaltuun paaspoortii barbaaddu harka galfattee qabatte akkana jalaan manni iskiriinshuut godhaa jette. Akkana jalaan manni iskiriinshuut godhaa jettee iskiriinshuut godhattee jechuudha. Caaltuun dhugaa diraamaan isiin hojjette baay'ee tokko nama kolfisiisaa jechuudha. Haala kanaan masaanuu ofirraa qolattee jechuudha. Si bichaa miti Muktaaruu yoo arge sitti sitti dabalaa si si qofa si qofa si qofa akkana godhee hin dhiisu isallee itti dabalaa jettee itti dhaadatti jechuudha ammallee. Ati afaan bichaan lalalala jetta malee waan jettu hojiirra hin oolchitu jette. Caaltuun immoo aarii isiin asiin dura akka Muktaaritti Muktaarii heerumte isiin godhaa turte walirratti keette fi keette fi hojiirra oolchite jechuudha. Haala kanaan masaanuu ofirraa qolatte Caaltuni. Dhugaan baay'ee tokko jechuudha. Bishaan obaasuu diddee bishaan garaa jabaattee jechuudha. Bishaan obaasi bishaan obaasi dheebodhee dheebodhee oduma isiin jettu bishaan baaldi lafa gad naqxe jechuudha. Irra naqxee irra naqxee isii irratti naqxee carqii isii hunda bishaan goote jechuudha. Carqii isii hunda bishaan goote isirra naqxee naqxee hifattee hifattee akira isiin dheebodhee maaloo dheebodhee maaloo osoo jettuun na obaasi osoo jettuun lafa gad naqxe jechuudha Caaltuni. Caaltuni aarii aarii duraanii hunda walitti kuufte jam'ii isii gootefi jechuudha Samiiraa. Samiiraan amma haala kanaan lammata yookiin Muktaar iyyuu hin dhiifti jechuudha. Muktaar ittuun dhiyaattu amma jechuudha. Sababa Muktaariitiif Caaltuun akkana isii goote jechuudha. Sababa Muktaariiti wanni isii. Haala kanaan Caaltuun masaanuu ofirraa qolattee jirti. Masaanuu akkanatti ofirraa jabeessanii ofirraa eegan malee of bira tarteetiin ta biraatu akka inni fuudhu barbaaddi jechuudha. Immoo jaarsi isii sun akka isii qofa jaalatu feetii jechuudha. Maaliif yaada maaliif yaadda maaliif yaada yaadu san ana qofa hin yaadne kan jedhu kana hunda sababa sadarkaa kanarraan isii ga'e jechuudha Samira. Haala kanaan Caaltuun dhugaa dhugaa Caaltuun hedduu tokko nama kolfisiisti jechuudha. Hojiin isiin itti amma Samira irra dalayde kuni hedduu tokko jabaattee jechuudha. Waan aarii kalee qabdu san baafattee jirti jechuudha. Aarii irraa qabdu san akka ajaa'ibaatti ofirraa baafattee jirti. Irraa kafalattee jirti. Isiin immoo ammallee kan dura dhaadattu kanaan isii ga'e ammas ni dhaadatti jechuudha. Asuma haa gadi ba'u. Waan ansi godhuun agartaa maan na goota duraayyuu hin dhaadatta malee hojiirra hin oolchitu waan dhaadatte jettee ni jirti Caaltuuni. Caaltuun ammallee eega amma kana isii goote borummaa kana caalu isii gooti jechuudha. Ganaa sihii bichaa miti ganaa Muktaariyyuu sitti dabalaa jedhaanii jirti. Ati isii araarfattee Muktaaricha akka duraanii san caala si jaalate si wajjin jiraachuuf yaadufu ka dura si jaalatuu dhabsiiste jechuudha Samira. Samira haala kanaan Caaltuni aarii isaan asiin dura wal tuman, asiin dura wal arrabsanu, asiin dura waa meeqa waliin jedhan har'a afaan toltee nama nagaa fakkaattee Samiraani kayoo duraa gaafa awwala Muktaarii heerumtu wal arrabsaa turani amma kunoo Caaltuun zajaa san kafalaafii jirti. Kottu bishaan dheebotte baaldiin dhugii jettee baaldiin jala qabaa jirti. Bishaan dheebodhe bishaan dheebodhe yoo isiin jettuun bishaan sanuu lafatti harkaa gad naqxe jechuudha. Akka isiin hin dhugne lafatti gad naqxe. Ati dhugurra lafa gad naqutu caala. Akka ajaa'ibaatitti irraa kafalatte waan isiin kaleessa isii aarsaa turte san har'a qabbaneeffattee jirti Caaltuuni. Haala kanaan dhugaa viidiyoon isaanii Caaltuun waan Caaltuun hin dalaydii jedhame hin yaadne dalaydee jechuudha. Samiraa dhukee irraa kaaste jechuudha. Wanna takka isheetti hambisne harka duubatti hin hiite bishaan baaldii baaldii muluu itti naqxe ammas hin dhiisu jedhaanii jirti. Mee hafuura takka baafadhu inumaa hin dubbatta. Ka duraan dubbattee guddaadha si gaha. Kanarra mee dubbadhu jettee ni jirti jechuudha. Akeekkachiisa itti kennitee jirti jechuudha. Saamiraan akkanatti paaspoortii hin himu jettellee himte fuula isiitti garagalchitee paaspoortii isillee giddiin paaspoortii bilbila isillee giddiin bansiiftee jechuudha. Muktaar illee hin dhiisu jettee dhaadataa jirti. Yoo barbaadde dhaabadhu yoo barbaadde taa'i. Ispoortii dalagsiisaa jirti jechuudha. Dhugaa ani hedduu tokkoon kolfe hedduu tokko nan kolfisa hojiin caaltuun dalayde caaltuun hin dalaydi. Maaliif dura caaltuun asiin dura dhagaa walitti fudhatanii waltumaa walitti fiiganii amma kun akkana isii akkana isii goote haala kanaan irraa kafalte aarii isii kan gaafa sanii jechuudha caaltuun. Yoo sanillee akka malee aarteerti jechuu caaltuun yeroo sanitti illee osoo isaan wal tumani namni addaan qaba. Dhagaa itti fudhatte caaltuun yeroo sanitti illee jechuudha amma aarii san dhukkee sirraa kaafte jechuudha akka ajaa'ibaatti. Gara takka socho'uu hin dandeettu waa takka jechuun hin dandeettu isiin araaraaf dhufte ka isii eeggate immoo ka biraa harki isii duubatti hidhame akka isiin ofirraa waa takka hin goone kanatti os seenuu didde amma yoo os seenan immoo kana lama na godhan jettee of sodaatte lammata safara sanittuu hin dhiyaattu jechuudha safara caaltuutti hin dhiyaattu amma immoo safara caaltuutti hin dhiyaattu samiraa akkanatti dhukkee irraa kaafte caaltuni caaltuun aarii isii baafattee jirti masaanuu haala kanaan as tanaaggaddee jirti jechuudha caaltuni aarii qabbaneeffattee jirti kanaaf hordoftoota kiyya caaltuni Samiiraa araaraf dhufte kabajaan siin malu kana jette harka isii duuba hiitee bishaan baaldii tokko akka barbaaddetti itti naqxee hawwii baate jechuudha. Gubata isiin asiin dura goote harka kaffalatte jechuudha akka ajaa'ibaatti. Samiiraa obsa sii haa kennu ka ati jaarsa kan kee gammachiiftee of gammachiisuu dhufte ta haftee ta san caaltu sirratti baafatte jechuudha caaltuni. Egaa hordoftoota kiyya viidiyoon waa'ee caaltutiif waa'ee Samiraa masaanuun lamaan haala kanaan dhukkee walirraa kaasanii jechuudha. Caaltuun gubata ofii baafattee Samiraa qoricha itti qotte jechuudha. Olii araaramnaa rakkoon hin jiru kottu jette bishaan baaldii tokko mulu obaafte jechuudha. Isii obaasuu diddee kaafe immoo lafa obaafte haala kanaan qiccee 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 isirra osoo nayxu fixxe jechuudha bishaan baaldii. Akkasii viidiyoon keessan tole laayikii godhaa. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti immoo turtii gaarii isiniin jedha paartii lammaffaan kana fakkaata baay'ee baay'ee.